Safari ndio wakaka malesa Onne sibila wanso dambenne fide jannuma mirga fidalesa Yoya jalattoota hordoftoota Tadaamtuu Miidiyaa nageenyi sanbaraadha. Tunini qoommi janna jabaarraatiin abbaa biyya jaba daangaa abba reeroo galgaloo isanii dhiyeesse. Akka ittisu qoommi tanaatti itti dhiyaadhaan waliin tura seena keessaniif seena jaba keessanii baradhaa saniin jedhe. Abba reeroo. Yoya. Baga nagaan gara Tadaamtuu Miidiyaa. Baga nagaan wayita. Duuba atini abba daangaati jaba booranaati wamkanaa dhageennee gara Tadaamtuu Miidiyaa si yaamne. Jalqabirraa yoo haane atini areeroo galgaloo abbayeennu siin jedhanii eessa dhalattee guddatte? Ani akkasuma areeroo galgalooti abbaa galgalooti. Fulaan itti dhaladhee urgoo. Urgooti qeennaan beekta amma tanamma achi dhaladhee haayyoon beekta ilmi dhibeennaan ijoolleen dhibdeennaan abboon jirruma beekta naan taate teessoo warrum liibanii. Magalee gabraatiin na dhaqeenaa wallaana achiin hayyoo wallaananii beekta dhaladhe. Maan dhaqanii? Magalee gabraa cirreeyyii warri qilleensaa sun dhaqanii beekta amma tanamma naan dhaqanii beekta amma tanamma hayyoon dhaqanii achiin dhaladhe. Dhalannaan achas deebi'ee gubbisi kiyyalleen achuma. Akkasii areeroo galgalooti abba galgalooti hariyya booranaallee bahoorum diidaati. Bahoor diidaa. Areeroo galgaloo abba ijoollee agamiiti? Ijoollee 11. Ijoollee ganaan qaba. Ijoollee gana. Dansa duuba wanni guddoo siin beekan abba areeroo agartee daanguma jabeessu waraan gartee boorana dhufirra deebisu wanni guddoo siin beekan jabummaan guddoo siin beekan tanuma. Atini nama umrii agamiitti qawwee qabate ogummaa waraanaatiin akkuma boorana haan barattu moo waraawwaa ifa seente turte? Ani qawwee ijoollumaan baradhee abboon durii qawwee dhossaa qaba albeenii. Albeenii qaba gaafa albeeniin baay'inanii albeenii baay'inaan beekta amma sanam ta'a abboo fudhadhee ijoollumaan beekta jala qabe. Ijoollumaan jala qabee gaafa qaraa jala qabee bakka bushaa beekta amma sanam ijoollee fooraatii beekta amma sanam jejjenna malee bakka amma sanam lolaan guddoo gaafa ijoollee sun naannuyyuu nama gandi xiqqaati waraan hin seenne waraan ammoo eegii jabeeffadhee guddaadhe seene. Akkasii. Waraan ganna gami seentatiin waraan jalqaba guyyaa jalqaba lolte hagan hagami waraan seente? Ganna 18 seene. Atin ammoo si qofa miti abbaan kan keetillee jabuma agartee booranii wanti itti fannifatetti abdatu jechaadha. Wanni sun maanta jira? Akkasuma lakkiisa lolaa taaboonuyyuu qaroo gaaddisaati hin beekam lachuuyyuu. Waan inni durii hojjetu keessa waan ajaa'iba fa'aa waan irra nuu himtu hin qabda. Waan akka seenaatti dubbatan. Wanni akka seenaa dubbatan sun waan amma yaadadhee akka jedhuu beekta amma sanam gaafa gadaan hojii akka guleen mataa buufate beekta namni naannessisaaf waarii of wallooti. Haqumichi naannesse. Akkasii waraanallee guddoo seenee guddoo lolee guddoo fuudhee ammallee guddoo lolchiisellee akkasii. Gaaddisaaf waraanallee beekama. Waan guddoo tasaa. Tan malee ani ammoo waa si duub odeeffadhe dhaga'ee atini yoo diqqaatte waraan daangaa kana waraan 85 ol seenuu kan kee dhaga'e. Wanni sun maanta jira akkasicha dhaga'e. Haga lolee yumbee guyyuu. Haga lolee yumbee beekta amma tanam eegii waraana duundee waraanuma bakka amma tanamma haga lolee agasiitii 80 agasii sunillee bakka amma tanam ta'uu danda'a. Malee qeencaan amma tanam bagas duuli jechuun. Eddee keessan baatu. Anuu namuu malaati namuu muraasaati. Ijoollee abbuunfaa guddisaa hayyuunfaa guddisaa. Atini waraana mootummaa kan fataate yookaan waraana dhibitaate beekta? Waraana mootummaa la ta'e. Waraana kophaatu keessum jira. Waraana taasummaan wataaddaar moo isbaayii durii booraan taamotam? Soomalee cabsitee beeka armaan seente. Soomaleen armaan seente gaafa isbaayii illee beekta amma tanamma duulallee ila duulee keessum jira.
ammoo waraana guddaan an seena ka ogoba suni gaafa samma sanamma waraana taan kennu dhufu ka beekta mootummaan buqqisuun malee beekta laftan fudhata buqqa'ee dhufu. Kasiti amma sanam karaa dooloo dhufee beekta amma sanamma feeltuu dhufee ogobaattu beekta amma sanam wal balleessee gaafa karaa gargar deebi'ee gaafa lammeessoo lafaayyuun kaasanii. Ta'ee jiraanuyyuu gaafa sana mumduu jedhanii beekta laayii katanii na bira yaa'anii madaa'e. Dassa waan asii gaafadhe atini lola agas lolchuun keessatti lolii atini madooftu lola gam. Lola agas lola keessa waaqumaa tarkana jala qabata loli guddaa madaa guddoo takkatu madaa'e. Laddu jedhanii guyyaa sun na bira yaa'an qawwee na irra eeganii. Narra eegatanii kaanii yaa'anii bakka amma sanam lambulee biyyaan bahe. Lambultee bahe. Kumumtii tiradde biyyaan bahe. Aga sibira yaa'an suni. Bamala lafti libantaan bisaalleen hin jirani. Akkamiin biyyaan baatoo xiqqaa dhaga'u dhiigaan kee itoo fanyaasaa deemtee. Biyyaan baay'ee beekta amma sanamma hin tiranne. Reefii beekta soobalee arguu dhugwaa fi beekta amma sanamma akkasiin reefii hin garre. Reefii yoo kanaayyuu guyyaa kanaa walumsi keessaa oole. Beekta amma sanamma akka mataa kiyyaatti hin dhowwadhaa jedheetti agartaa dhowwadhaa beekta amma sanamma tiradde achiin bahe. Dhiigi kiyyi nyaadde beekta amma sanam martiin bahe obeensi nyaadde biyyaan bahe. Dhiiga akkamii? Sagalee dhiiga amma sanam garumanni yaa'uun bakka amma sanam qonyenya irra buqqifadhee hin kuraa. Afaan gayyadde afaan jilaa gaajjiifadha. Atini fulaan dhaamsu fulaan dhaamtu gaafas? Fulaan dhaama amma sanam dur kanaan dhaamee kuunu karaa dugda suniin na keessa baate karaa dugda dhaattuun. Lola kana heeturti. Lola kana heetur lolama. Lola agaan lolta keessa lola aga afur shanii labba duulaya taatee siinii manii jecha dhage. Lola gama abba duula taate lolta keessa. Lola abba duula ta'e illee guddoo namni anu waan nama ala taateef beekta amma sanam agas duulee beekta kan qaabaddu. Agas duuleen hin qaabaddu. Ammoo haga duuleen hagi amma sanam beekta hagum waa ijjeese beekta yookaan waa boojjee beekta amma sanam waa qawwee wayii irra hiik beekta abbi sanam sunuu qaabaddu malee abba duulaa qaraa namu walaati namu duulaan deemu. Yoo cufa namu duulaan deemu. Namu waraanaan deemu duulaan. Loli siinii man loli guddaani booranii milkaa'ifaati jira. Loli siinii man lol kanaaf areeroo tabba duula loledhan. Loli sun ammoo booranii milkaa'ee nyaafitti duul sun barbadeesse jira. Gaaf beekta amma sanamma makiinaa ka beekta amma sanamma hawaan gara hawaan beekta amma sanamma hawaan hargaa galgalu. Ka beekta amma sanamma achisoo malee dhuftellee. Duuyaalee anumaa dhaqee ni beekta amma sanamma anumaa dhaqee. Abbootiin duula beekta qaamparree kana fa'aa haroo duubaa fa'aa gara galaanaallee beekta dhaanee galgaloo fa'aa. Gaafa sun dhufu keessum jira makiina hinnee ammallee samaaniyaa uletti jedhanii kabbaan masaara beekta amma sanam gugurdaa afaanii kee buusan kasaa jali isaanii kaachuu irraa hinnee gaafas beekta amma sanam uf duubaa deebimne. Dansa lola aganga haduulti. Lola aganga haduulti kana loli qawwee agat miirreessite agam. Qawwee hagam miirreesse qawwee sagalaayyuu hiike. Guyyaan atin ittammoo lol sun keessa dallaatu ati nama kana fa nam jajjabuuf bira dhabdee yookaan itti akka malee amileen si cabxa faatiin jira. Jira biyya hammata nam sucuftummaan num jira. Wanni waan akka malee nam gaddisiisaati beekta hammata nam yoo waan sun gultee malee. Loliif sun iyyuu beekta hammata nam fuulatti lolle namee num du'aa namee num madaaha. Namni beekta hammata nam gaddisiisullee guddoo haa duullee num jira. Ammoo kamadee biyyee bakka hammata nama biyyaa gala. Akkan. Hayyee yoo hedduu waraan kana Somaalii tanaan akkanuma walaadhanii isanillee waraan kana bootumtee isanirra fuutanii itti dabartanii lol kana isanitti mirgifaa namadha moo laftee santaan nyaaphe itti gamaa halkanii guyyaa nyaaphaa walaata wanni kun akkam. Guyyaan cibra dhageenye dandee aanullee nuu jira guyyaan beekta amma tanam dhufisii dhageenye dandee aanullee nuu jira haga guddaa ammoo beekta amma tanam isiitti gara keenya duulee laftan fudhachuufi daangaa kanaan beekta amma tanam fudhachuufi nutti dhufa haga guddaa isii dhufa haga guddaa inni yari dhufsuni bakka amma tanam ufumirra deebisa turre akka gada teenne guddoo hin dabsanne bakka amma tanam amma tana nur dachaate beekta amma tanam beekinu jaarree jenne lafaa fudhatte malee
haqqara dhuwwachuu waan turre. Iyyaa. Isaan gadate isaan guddoo dhoowwatte. Gadate inni guddoo dhoowwanne. Akkaan. Isaan laftana dhiiredduu ta waliin dhalattan ta hariyyaa nama hedduu wal jaalattan laftana agartee uf bira dhabaa ufitti madaa'aa adoo waaqumaan argeettan. Waaqumaan argeen. Duuba immoo lafti tunini isaniin kalee akkamitti dabarsitan arra akkam jirtodhaan duddagara. Namni halee baratee fi namni arra baratellee duddagara. Halee nam baraddiqa qabdanii lafta dhammoota akka nyaabee akka fedhu fudhatee akka fedhu kutatee hin hambifan. Ataatuuti amma yageetta immoo nuu dhaloota eegee kana maan dhaamtu wanni ati nuu dhaamte fakkeenya itti jirti. Wanni beekta waraana callaaniti. Gaaf beekta amma nama nu beekta akkana waraaneen dhoorriyeen sun nam barataa gammaatu hin qabnu iyyuu. Akkaan. Amma nam baratellee gudduma qabna. Namni barate kaammoo lafee gallakkisanillee taabeetta ganti cufaan gallakkisanillee nu jira. Akkaan. Waan kan duuba ammata nam warri beekta ilti akka ilti oolaa illa bedhan kaan ilti nam kenna sila nam barate. Namimmaan barate kanaayyuu irra quufu hin qabnu iyyuu. Irra quufu hin qabu. Dhaloota ammaa kanaayyuu. Durii lafa jedha. Durii beekta nam jedha. Golli lafaa beekta ammata nam jaatanii alifaa shalaqa jaatanii beekta jaatanii faa godaanaa tunii faallee beekta ammata nam warrun golli lafaa ta'e. Miila lafa guyyoo kan baratiin beekta ammata nam ka qottoo gumboo ka alafe qottoo juftummaan beekta ammata nam diimaa fuulaa warri kun juftummaan lafum durii lafa dhowwatee beekta golla ta'e. Nullee ijoolluma beekta ammata nam beekumsu ni dhaqqabde. Gadaan tun juftummaan kan baratinillee juftummaan walafaa jedha. Wasabhiyyaa jedha. Wanamhiyyaa wasahiyyaa jedha. Golla lafaa namni ta'ellee juftummaan warrum durii sun. Malee beekta ammata nam namni amma kunini yoo nu laaldu karaa liqimsaa fi malee eessaa wanu seenani jedhee beekta ammata nam karaa liqimsaa fi malee guddoo achi beekta ammata nama gar lafaa kanaa fi gar nama kanaa yoo yaada guddaan qabu iyyuu itti quuf hin qabnu nuun jaarrolee isa guddoo durii ammata nama laftana golla ta'an itti quuf hin qabnu. Akkaan. Duuba maan nuun jettire? Quuf nu qabdan maan nuun jettan? Laftana ammata nama wanni jennu. Akka reefu waan kan beekta ammata nam ilti lafaa ilti oolaa illa bedhani. Ilti teennallee beekta ammata nam nan barate. Ilti uummataallee nan barate. Laf beekta ammata nam waan jedhani ammilee alafe guyyoo xuuyyee faati. Beekta nam daariyoo inni daaree wayaa todhani. Nam lafi yoo yuusiin daarti beekta ammaan tochanii jedhee warra durii gaafate. Shalaqa jaatanii facuuf beekta ammata nam godaana tunii fa'a. Qoree beekta ammata nam biyyi gaafate. Muka itti dhaabaan lafi yosiin daarte boson tocha maani maqee tanaaniti jedhee akka hibboo faani indite. Tacuuf didee beekta ammata nam dagsii galcheedhani. Lafa daarti jechuun lafa beekta ammata nam dubbatuuf dhabde. Nam buusaa gonofaa dhabde. Gonofaa dubbata dhabde. Nama raayeedhaa dubbata dhabde. Yoo dhabde. Nam baratee beekta ammata nama lafaa dubbata dhabde. Nama gadagooroo dubbata dhabde. Laf daarte jechuun beekta lafa nam beekta ammata nam lafsuun dubbata fagolla ta'uuf dhabde malee laftiin daartu namni ammoo hagan irra guddachuun danda'a. Lafa jabeessa yoo jaaroleen duriillee beekta dhaamaa turte. Dhaamsisuun ammata nam gaaf baay'ee jaataniillee beekta yaaballoota nam miil jaatanii dafa qoree beekta ammata nam waan durii lafa guyyoo itti dubbata kaan dubbatee beekta keessa bahe. Nama daarte jechuun suni yoo daartullee duuba ammata nam beekta namni laftana dhukkuuf namni saa dhukkubu namni sabufiitti dhukkubu dhalachuun oolu lafa jabeessaa hagarka qabdan beekta jabeessa jedhe. Ammoo haginni dhaamatu sun cuftummaa namlaayyuu fudhatamte gamisaani hagi xiqqaa harka qabdan kana isanillee beekta ammata nama wanni akkum dhalataa jedhufuun beekta ammata nama lafirra fuudhani lafti beekta ammata nam tanamaati ta ilmeeti ta akaakuuti. Ammoo beekta ammata nam irri deebii dhibiin qabdu. Irri deebiin qabdu kanumaa dhalaa kanumaa dhalcha kanumaa horaa kanumaa bula. Kanumaatti jedha bakka ammata nam jabeessa lafallee jabeessa saba keessanillee jabeessa gara guliin bahina. Beekta ammata nama laf jabeessa saba keessanillee jabeessa. Ammoo beekta ammata nama waan tokkotti ammoo dhaamsi durii jaarroleen dhaamtillee jira. Wanni jaarroleen dhaamtu. Nami beekta akkitti guddate tahaa. Nami janni jalaa guddatellee beekta hadii barata. Nami qaraw jalaa guddatellee qora barata. Nami
namni sobdu jalaa guddatillee beekta amma tanama hojii barata hanni barata ammoo beekta amma tanama namni nam dhugaa jalaa guddatillee beekta amma tanam sunum barata akkasii baradhaa beekta amma tanama akka itti baratan sunitti laftisaa lafa jabeessaa saba keessan jabeessaa yoo hiyyeessayyeetti dubbanna duuba amma tanam bisii namii dhalooti namaatu tokkochaaniti yoo hiyyeessayyeetti dubbanna amma tanam lafti la daarte namii la daar jechuudha. Lafin daarsina laf daaruu dhowwa saba keessan daaruu dhowwa hiyyeessa laala hiyyeetti laala cufa namii wal qixxeeniti kanumaaf beekta hiyyeessayyeetti sanaatti jabaa qaroo tokko beekta amma tanam dhaluu danda'a. Kanaaf ilma teessaniitti akka dabarsaniitti ilma teessanillee bittummaa kanuma jabaadha rabbi isaan gargaareenna jedhee dhaama. Daawwattootiin tajaajiltu miidiyaa akkisanii qoomii janna jabaatanirra waa barattanii waa hubattanii shakkiin qabu. Qoomii teenna gartuu mura deemuun duratti abba yeroo nam jabaa daangatan jabeessuun beekamu lafallee ladhaamatee waan jechuu malee waan odeeffachuu malee odeeffan. Odafaan hin goodanne waan nuyi jirmaan jennaani isaanillee qalbiin eeguu jirtan abba yeroon kun nam hojii hojjetu keessatti dhaaduun cohe midhaasee lafaa'uu danda'u. Dhaaduusaa tan irra dhageenye waliin deebina. Akka isanitti gammadda shakkiin qabna. Abba dhaaduu yaada. Gaafa ijoollee beekta amma tanam gurbaa jedhani gurbaa maqaa gurbaa kana guddoon feenu beekta yoo abbaatii ta'ennaaf beekta amma tanam jaarroleen gurbaan hin jettu malee beekta hariyyaa fa'a namsi hin gadii fa'a ammallee ilmi uwwa fa'a gurbaa siin jette hoyyuu yaartiin ta'in yoo haima nuufa katuun beekta amma tanam morkaa barbaanna. Waan kan cufin dinna. Gurbaan didan. Amma gaafa ijoollee beekta amma tanam beekni duulee naa waraana fudhadhee beekta amma tanam gaafasee nam duulallee gahee niti gahee beekta amma tanam gultoole. Gurboomdida. Gurboomdide gurbaa galchi gurbaa magaalii bifigee dala qaba buta soommadde dabanee qaba sangaa qabuudee doolaa buuda saayyootti manaa qaba. Qabnaan turuuraa kutee qabdu dallaa yaan kutee galgallee waggaa marraan bii qabu yoo dhaddachaa daayaan gaatii tokko kutee qal'aa nyaatoo kulumsa albaatii xannee kutee ijoollumaan fuudhee galchee qoosaa dabeessa kuti jedhe. Qoosaa didaa. Kiraa habuta angalee habuttee baat fuudhee gaalaan galee dooraan tuloof torma mana ajjeese marta angalee. Dandeettiin afilanii adamoo cimsee baasee mana keessaa horma ijjeesse cibira abbaa boruu yaarso nyaachisee beelaan baase. Gurguru hoja isaa gatee hormaa dhundhumaa marta isaatiin galatee qooyyeen manaa gurguru jedhe. Duula bayee bulbulii odaa bulee bulbul bisaan dammeera hookkisu dhugi karaa gargar baye karaa galaanaa baye galaana malkaa abroonaan taate. Asa mataa harkisee jalaan gurguruu waaqaa diimata horii isaa marshaan dhufe marsee fuudhee burree duulaatti hin dhufe galti takkaan saddeeti hulluuqii keessa galee xiyyoo bilbilaan galee ofaa horaa gadi jedhe. Wahoor machi diidaa machaawaa machi galgaloo maliyyuu diinaa ilmaan dambala reeroo ilma abbaa reeroo hiyya maqaana reeroo fufuu harraaf didiyaasa jalaatti harraaf mugudi akka gumeen baatee nam daawwatti kan harraaf dhabuu dide baandiraa wursii dide dadhabbii yaaluu dide dukkanaa qaaquu dide dukko mana kaamaya harraaf keerra fudi dawoo dukko tolfar biyyatillee tolfar rokketti gara qoraa infoortee faan haaraa wanti shubbuti nyaapaa ilmi dhala tolfar nyaachi ta'ee godaatti hin gale qeerramsta baddaatti gale warsees ta'ee mataa lafaatti gale. Lola masaum ta'ee gurrina duuba shaarqa lakkasee yaasa shaambal mangistu gootti mammoo waltichaa gubbaan ogobaa diimachi galgaloo maanda dambal diidaa ogoo gubbaan dii safarii duulee tadhiir morka gara seencitaa firaashii ta'e lolaan gana deengadda bulluun koonotti ta'e ogobaa dooloo jiddu soomalee geesseen bilafteenna morka gara nasee halkan irraa cita saabandee walbarraat boroo abbaa firimbii walti dhufu bari biiftu baafan saatii jaa guutame. Muraa dhiiraa guutan irrachi muraa dhowwaa bisaan koddaa guutan suulee afaan barbada magaasin guutan rokketti qonkoo faayaa iyya gootu guutan nidhaangee duulee isaa duulee ogo baafaa galgalee adaan bayada godduu xilaata fonqolchee duulee haaduutti galgalaatu siinnu qabbanaa yaaduu galgalee ta galgaloofte safarii duulee ta eeddannee waltu dhufu bisaan ka hoddaa keessa qulaa amma waliin dhunne daawwata waaqaa bulburuu waaqaa diimen waroo waaqaa keessa biiftuun mul'atiin bariitu si ogaa dubbata. Gubbaa marfii dibbistee foorte afaan haaraa keessa suuliin qilleensa laattii taate marfiin gararroo dhiiraa yaatu gurraacha afaan filaa keessaa xiyyitiin murinyaa daafanaatti duyyaa bareedaa qomaayyaa bareedo romisiisee daafanaa ullachiise. Bisaan ka hoddaa keessa madooleen deebuu bu'a sigara qabsiifadhee taraa dhufirra baas lolii haadaa diida daafana maatee ta'ee bareedaa nafta lolaa cabataa ta'e madoolee baay'ee ta'e madoolee afur dhugee masaara batu dhugu gurradhee biyyaan baase. Loli aduu dibata galgalee waliin gaa loli keenya wal guurma tajaajabaa ta'a loli boonsireessaa rokkeettiidha loltu keenya wal guur godaana durii hiyya duuba soddaa hiyya maratee keessa guu fuloo takkatti yaan gara tokko chaanaan saaxiinii buqqifan masaaraa tuttuban akkuma qolcha fardaa masaaraa dubbifan
agoda lolluune jabeenya bulfatu gurraachi laala harra dhimmee karraan laallan somatichi diimadeera qaree lafaan dhaqiyyiti isaan mata isaa lafaan haaloo jedhee dhaada giseen irraan talolaati biyya kan siitaati ulluuqee fuloo banaataatetti irraa deebiinsi jikilaashi allaatti misa toche gurguraa toche garaachi dhiirteenna deebi'ee gas toche karaan dooloo jirraachi malee burree deebii boosu fi tuttuufate hoddaa fi buunate lolii walti deebii giseen irraan talolaa keessi goomaat deebii lola mataa harkis mataa keenya beennee horii isaa gallakkise matooma tufsidhaan matooma nutti qabdi mataa ilmaan siyaat barree gaafas gurjuu gorola handaan qawwe tachaaloo odee irra soomaleen fuutu garuu nyaapatti dhowwee jeesetti irra fuudhu soddaan nama lama miidhaa guyyaa gaafasee koortii filaashee walti lama utaaloo faaraan galee utuu baaburreen gale burre karaan lakkisee dabra tochee qoqqolo galuu jiruun bahee duulu tochi duula karaa kaduufto bisaan kababaa dhugee karaa galaanaa bahe galaana malka gaaloon taamu duula kiyya karoorsee labuu gadiin deebi diga duula warguulee galaa keessa deebi daawwa bisaan nagaya awwaachoon itti taak jajjabdu bodde guraa jabaadde miilaan taak karaa ibadaadhaa jajjabdu wayii guddaa kutee utuu baambuu galaana bu'ee labuu irraan deebi loli malkaadii gaafana warraan ba'an ilaa bisaan adii lol malkaadii jechi qabii walta lamaayee keessa banoof hin galee dabraa jibichaan galee ayyoo dhaafataa edee dhiiroon galee sadeen aanaan miyaan gaafasa galtii takkaan sagalee Golli saalaa gollichaa guyyaa guyyoo sodda abbaa guyyoo addaa guyyoo insuma harrayyuu harraan bahaarru manaan lakkis har lafaa keessaa faana lakkis ol harrawwan ayyaali beteedhaan lakkis yarii karaa waajil bamiddi biilafaa waajil taa waajil bisaan kur bugetti deemuun bahe adaadii yala baroo dhiqadde turiin bahe karaa roocha waajilli hafattee merga bahe takbultiin lafbiyyee wayaamaa buletti keessa hae Oriisaa cibraan dhufu cibraaf dura kaasee warraan dhufu lola ilee guddaa lolii saafa guddaa himachuu deebuu xiyyitee dheechuu haaloo garaan naqaaf gaafa haaloo harkaan qabiree xiyyitiin dha'uu dide. Bal'aan lollaan masuura malee naannoo deebi'ee guyyoo hooyaa foo'aa idaana suulii qaba waalbeenii qaba jeesu lubbuu dide aadaan haaloo kan jedhee qabee gadiin deebi'e. Ilmaan dambara yeroo ilma bara yeroo kiyya maqaan areera riglattansa maqaan areeroo dansa safarii hondoo dansa sodda kumsiki dansa mirree malee hin deebiin jaba galgaloo naa areeroo guru dansa jajjabaa dansa. Jabeenya tanaan dhaqa waashi maqaa dansaa waashi biyyeen boor janna garaan booraa nan uyyuu keessi yeroo maddee hawaasu jabdu boorana waashi lolte tusi dibbeessi dhufa dhooftu janna dhufu gaafana lubbuu dhufu iyyannaa qalloo dhufu reebuu iyyannaa horii isaa dura dhufu mataa abbaa qajeelti iyyati karaa jeetu waaqatti itti qajeelchi funnaaleen salaa rabbiin nam qajeelchi raasa gurraatti isaanaa gurraacha galgaloote reebuun tijjilaashi deebiin tijjibeejjigee kagurru gollaati. Beeltee deebochuu deemtee dadhabbii diitti iyyite lolaa diitti iyyaaqee guddoo diitti horommii warra keessa dabeeyyii manaatti hafte danqara gambaalee raasa gambannaalee keessa wanbadee nafe horomtoo mataa lola aadaa diidaatti hafte aadaa lolaan himan aadaa lola dhuma daayee keessatti hafe anaa jaba galgaloo hareer gaafa sulbuu du'aan himan dootii tiyyidhaadhaan haftaaloon tadeen hin gamta mucaa adda kiyya badu garaan adiitti cittee garaan naa haftaaloo watti qabadhattu lolaa xiyya goodaa qaban rokketti koonkoon faa lolaa harkaa qaban nyaati diidee agabuu wayyeeffadhe tillee hirriba diidee danqaraa wayyeeffadhe. Gannaaldoon taak weebbisaan irraa waaminoon taak baraa gambaale jajjabee miilaan taak duulaan labuu deebi malkata kooloo buletti irraa haa bisaan ka kooloo dhugee deebuun bahe bari jajjabee ka'e gabaadhee dura fa'i waan dhukkeen naguuf gubbaaduun naguuf haaloo gara naguuf tusii lafitti guuf duulmeentaa gurraacha yaa salphine gurraacha gooddee edeen gurraacha haaloo qabdi garaan gaafa saaqan jedhee gurraacha guddisa kobluu didee guddoo taphachuu didee qabachuu boota didee taa'ee tokkosuu didee tokkisee dhabuu didee tokkoon deebuu dide. Ubbata saalaa caamaa jechi mirreen lama mirreen tiidhiirri lama kan qabuulee lama filaashii buudatti qottoo qaba jiitirii nagooda gortoo qaba. Gaafa attaa burree fuutu harriftee dhiirtee buutarrees karaa keennaa makiinaa diraan dhufu iyyannaa qalloo dhufu reebuu iyyannaa horii isaa dur dhuusi. Iyya sinqiin fudhanne duwwaa reebsi haa qabu hin fudhanne dullaa reebu waleensi gubbaan diite horraan bulleen murre. Harwaa qomataan geennaan bu'aa tubsiin dubbatti. Borraan faana saddabaa bu'aa abbootii dhaqqaba loon bu'aan saafa guddaa dhaqqabetti irree kilaashii gommaa guddaa. Gaammataa siquu dhowwee matoomii duraa didee qawwee malee duulee qawwee hin gale jedhe. Amnu guddoo sagalee diite. Guddis kottaa iyyoo dadhabuu deemee diite. Amna baay'ee waacillee roga gurgurraachi kadooyyoo nuura halkan kanaa walii ol sossaa gure. Gurwaagaa diibati daddee amnaa kaya karaa garbii bisaan adaadii dhugniinne bisaan kiliyee barbada miilaan daan birraa goodaan daan. Beelawuu amna dhowwati iyyitiin daammi daan. Diddissa qarsa dhufe. Oba dhawwataa agarsuu dhabbaa dhufe. Aanno dogoggoo duudee gargarii maddee kute diddisa qarsaan baanaan kilee raaree dhugee baleelee oddoo bisaaniin daan yaasa midhaasee qaxxee furkursaan daan hadhii midhaasee xiyyitii maddii daan gugurdaa akka gaaraa mantii akka waaqa gubbaa diddisaa korommiin arba lama okkotuu daa'ee du'ee erge garrii gurrate
maddeen qalqalcha hormaanaa keessa guurrate hormee ashadii baataa gombisiisaa jira hayyoo takoodaa baati jedhe. Horrible. Daawwattoota Daa'imtu Miidiyaa akkisan miira kee galtanii wallaltanii akkuma kee fayyoo jiraatan ajaa'iba. Waan guddaa tasaa abba hariiroodhaan malee dura buleen. Dhiirti akkana lubbuu ofiitti jibbaattee guyyaa tokko miti guyyaa dhibba lafnu arra hiriyaan tan nu geette. Nu dhalootu kun lafteenna akkamii jabeeffachuu qabna. Lafteenna maal ta'uu qabna waan jedha. Nuun cufa fuula deemnu maal na dhibe dhiibne waan lafteenna yaannu waan nam kennaa yaannu. Akka qoomii irraatti gammaddanii abdii guddoo irra qabna. Akka qoomii janna jabaa dhibiitiin walitti dachaanutti horaa bulaa deebanaa saniin jenna. Abba reefu atillee Daa'imtu Miidiyaa nu argamu keessa. Illee horaa bulaa. Jabaadha. Ejeen Rabbisan gargaaree. horii buli deeban. Wanni dorgommii lafaati dorgommii makiinaati dorgommii mana jira amma namni waan sun dhiisa amma namni shaalaqaalleen takkaman hin ijaarranne jaatanillee godaanaalleen takkaman hin ijaarranne alaftan beekta seenaa isaanii maali. Akkasii bakka amma tanaan machiin itti beekta nama lafa qabuun su'aan sun cufu qaba jabaadha rabbi. Ejeen horaa bulaa deebanaa. Ejeen daawwattooteen qoomii janna jabaa dhibiitii walitti dachaan agasitti naga waaqa kee nu turaa saniin jenna. Safari ndio watu wakaka male sata. Onni sibiila waan sodan beenne fiite jannuma mirga fitaalleessa.